أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى. واذكر في الكتاب موسى. Mee argamaa kiyya Qur'aana kana keessatti oduu Nabiyyallaa Muusaa ummata keetii mija. إنه كان مخلصا. Innahu nuyin kuni innahu Muusaan kaana mukhlasan nama Rabbiin maratatee jaa maratamaa jechuu. وكان رسولا نبيا. Wakaana ammallee ni ta'ee jaa rasuulan nabiyyaa ergaa dhatee jaa rasuulan ergaa Rabbiin ergate nabiyyaa ammallee odeeyfamaa Rabbiin waatti odeeysite. وناديناه. Wanaadaynaahu duuba isa lallabne jaa. من جانب الطور الأيمن. Moggaa gaara Xuur tan mirga Muusaatii. وقربناه نجيا. Isa lallabne jaa waqarrabnaahu ammallee isa gama keenya ni dhiyeeysine jaa najiyyaa haala isaa wajjiin mataa baanee haasoynuun jechu. ووهبنا له من رحمتنا. Waqarrabnaahu isa ifit dhiyeeysine jaa najiyyaa haala kownii najiyyaa haala inni kan nu wajjiin mataa ba'ee haasawu ta'een jechu. ووهبنا له من رحمتنا. ووهبنا له من ليس في خن نجا من رحمتنا رحمة نتي رحمة إسا قدو خين الرأي. أخاه هارون نبيا. وبليس هارون كن نفجا حال نبيتين. واذكر في الكتاب إسماعيل. إسا تخدته وجعل لي وزيرا من أهلي جي تنافي ربين كنف. واذكر في الكتاب إسماعيل من ملي قرآن خيست ودو إسماعيل أمة خيتيمي. إنه كان صادق الوعد. إنه إسماعيل كان نتج صادق الوعد نما بالم نسا دغادا تي نما بالم غوتو تهدا. وكان رسولا نبيا. بالم ربيتي في بالم نماتيس وكان ملي نتج رسولا نبيا رسولا نبيا دته نما ربين أمة ترغته kana mallee itti odeeysee odeeyfamaa ta'e akkasiitti ta'e Ismaa'iil eenyu ergame yoo kan hunjan taate Jurhum ummata Jurhum jaan sun itti ergame. Jurhum Umaaliik ummata jaan qabiilaa Yaman irraa taa'e takka Shariima Ibraahim zaman abbaasaa sun Shariima Ibraahim itti geessuun ergame jechuudha. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. وكان إسماعيل نتج يأمر أهله warra isaa kana jaju salaatatti zakaadhatti kana jaju ta'ee jaa. وكان عند ربه مرضيا. وكان إسماعيل نتج عند ربي مرضيا ربي صابر جالة مادته. واذكر في الكتاب إدريس. دوبا جتش خيستيس دلقا خيستيس حال خيستيس جالة مادته تا ربي خيستي كان قبابني أما اللي ملكاوا درجة أولانتو أركته akkasitti ta'e amma Rabbiin kana wanni isaa himuuf maali itti hidhadhuu jala deemii abbaa keetirraahi gaaf tokko duuba akka jedhan namni tokko akka jedhan reessummaan na bira bultee jedhan isaan kun gabroota Rabbiiti jechuu ogguudhaan beekeen mee wasi dhaamsa jabaa tokko naa dhaamaa jeenii hangaan Rabbi sodaadhutti ogguu kana maayisummaan sun maal naan jette jedhan duuba waajaa sii dhaamnaa tokkoffaa namni hirriiba heddummeeyse qalbiin isaa laafuuf hin kajeelamu hirriiban guddisinii lammaffaa namni nyaata heddummeeyse dhaabbanni halkanii tasaan kajeelamu dhaabbata halkanii hin danda'u dhaabbata halkanii ka dandeeysu nyaatan guddisinii sadaffaa namni shariikummaa zaalimaa maratate diinsaa diriiruudhaaf hin kajeelamu. Afraffaa, namni kijibninii fi hamti aadaa isaa taate addunyaa keessatti addunyaa keessaa iimaanaa wajjiin ba'uun isaan kajeelamu. Jaaffaa, namni nama laaqqachuu heddummeeyse mi'aa iimaanaa harkachuun isaan kajeelamu. Jaaffaa, namni jaalala namaa barbaade jaalala rabbii harkachuun isaan kajeelamu. Waa jahan kana sii dhaamna naan jedhanii jejan. Amma gaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala wakaana inda rabbii mardiyyaa, rabbii isaa bira jaalatama ta'eedha. Jecha keessattis, dalagoowwan keessattis, haalawwan keessattis jechuudha. واذكر في الكتاب إدريس. Ammallee mee quraana kana keessatti oduu Idriis ummata keetii himi. إنه كان صديقا نبيا. Innahu Idriis kaana siddiiqan, nama dhugaa qabatu ta'e, nabiyyaa, nama rabbi irraa odeeyfame, ka rabbiin waatti odeeyse ta'e ja. ورفعناه مكانا عليا. Warafaanaa, isa ol fuune ja, makaana aliyyaa, gama darajaa ol taate, bootaa ol taate. Samii keessa jira jedhan, inni hin duune inninis. Yookaan ammoo warafaanaa makaana aliyyaa, darajaa gurguddoodha isaa kanninedha. أولئك الذين أنعم الله عليهم. Ormi amma isinii dubbachuu jiru kun orma rabbiin tolarra oole ja. من النبيين. Haala nabiyyoota irraa ta'aniin. من ذرية آدم. Garii ilmaan aadamirraa haala ta'aniin. وممن حملنا مع نوح. Min zurriyyatiin kun badala min annabiyyiin irraa, haala ilmaan aadamirraa ta'aniin numajiin. Ammallee وممن حملنا مع نوح, nama nuti nabiyyan ilmaan nama nuti nuuhi wajjin safiinaa keessa fuunerraa kan ta'anii. ومن ذرية إبراهيم. Ammallee gariin isaanii ilmaan Ibraahim irraa kan ta'an jira. وإسرائيل. Amma ilmaan Aadam Idriis faadha beekaa. Ilmaan namni immoo rabbiin nuyi wajjin safiinaa keessa fuudhee eenyu faadha? Eenyu fedhee rabbiin akkana ja'a yookaan nuun jaan taate, Ibraahimi. Ibraahim hortee isaan binu Nuhi. Ammallee ilmaan Ibraahim irraa kan ta'an ja'a. Isaaqii fi Ismaa'ilii Yaaqub baana. Wa Israa'iila, Ibraahim irra tattafne, ammallee ilmaan Israa'el irraa kan ta'anii gariin ilmaan Israa'el irraa kan ta'e eenyu? Muusaa, Haaroon, Zakariyaa, Yaayaa, Iisaa jira kana jechuudha. وممن هدينا. Ammallee jumlaa nama nuti qajeelchine irraa haala ta'aniin jechuudha. واجتبينا. Ammallee jumlaa nama nuti maranne irraa haala ta'aniiniya. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن. Ogguudha orma kanarratti quraanni rabbii qaraame. خروا سجدا وبكيا. Harroonni kukkufan jaa. Haala rabbii sujuudoo ta'aniin, وبكيا, ammallee booyoo ta'aniin kukkufanii ija. فخلف من بعدهم. فخلف من بعدهم, duuba eega jara kanaatiin dhufa jaa. خلف أضاعوا الصلاة. Orma tokkootu dhufa jaa. Kan salaata laaffisu. واتبعوا الشهوات. Kan fedhii lubbuu isaanii jala deemu. فسوف يلقون غيا. فسوف يلقون, ganaadha duuba aakhiraa keessa qunnaman jaan. غيا, sharrii takkaa'uu khasaaraa jabduu gana qunnamanii. إلا من تاب وآمن. Nama osoo addunyaa irra jiruu irraa deebi'e malee, وآمن, kan ammallee rabbitti kufrummaa irraa amane malee. وعمل صالحا. Dalagaa gaarii kan dalagate malee. فأولئك يدخلون الجنة. Duuba ormi kun jannata seenan jaa. ولا يظلمون شيئا. Sawaaba dalagaa isaanii irraa waa takka illee hin hirrifamanii ija. جنات عدن. Kana badala goona jannata duraa sun irraa بدل البعض من الكل goona, jannata daa'im kan taate jaa. التي وعد الرحمن عباده. Jannanni sunuu kan rabbiin gabroota isaatii baallama godhe kan taate jaa. بالغيب. Haala isaan hin arkiniin. إنه كان وعده مأتيا. إنه rabbiin كان وعده مأتيا, baallamni isaa dalagamaa ta'e, مأتيا, dhufaa ta'e, kaafiinsa hin qabne kakkanaa ta'e jaa. لا يسمعون فيها لغوا. Jannata sun keessatti hin dhagayan jaa dubbii tirfii ta faayidaa hin qabne. إلا سلاما. Illaa salaama, salaamtaa maleykaan isaaniin jettu malee, salaamtaa isaan waliin je'an malee hin dhagayanii ja. ولهم رزقهم فيها. Walahum, isaaniif, rizquhum, nyaanni isaanii tahaadha ja, fiihaa, jannata keessatti. بكرة وعشيا. Ganamaa fi galgalaan. تلك الجنة. Duuba jannanni amma isinii dubbatu jirru kun التي نورث من عبادنا. Jannata nuti gabrootan keenya irraa dhaalchifnu ja. من كان تقيا. Nama shirkii fi maasiyaa eeggataa ta'e jechu. وما نتنزل إلا بأمر ربك. Duuba yaa Jibriil, Nabi Muhammadiin ji, nuti ajaja Rabbii keetiitiin malee waan buunu jiin. Gaaf tokko irraa ture maaliif akka turte jee gaafannaan Rabbiin akkana jiijeen jechu. له ما بين أيدينا. Rabbii fi wanni fuula keenya duratte. وما خلفنا. Wanni booda keenyattees. وما بين ذلك. Wanni jidduu kanattees. وما كان ربك نسيا. Rabbiin kee waa si lakkisaan taane jiini. رب السماوات والأرض. Rabbii samaawwanii fi dachoowwanii kan ta'e. وما بينهما. Rabbii waan jidduu kana jiraa kan ta'e. فاعبده. Isa tokkichoomsi. واصطبر لعبادته. Ibaadaa isaa irratti obsi. هل تعلم له سميا؟ Mee Rabbii fakkaataan beeytaayii? Hin beeytu jechu. Rabbiin fakkaataan qabu lala. ويقول الإنسان. Duuba ilmi namaa ni jaa. أإذا ما مت. Ogguudhaan du'e. لسوف أخرج حيا. سوف أخرج, duuba nogguu siin ba'a qabrii irraa hayyaa jiraataa ta'e jaa. Hin ba'u jechuu isaati bar. أولا يذكر الإنسان. Salmi namaa hin yaadatu jaa. أنا خلقناه من قبل. Nuti asiin dura isa uumne. ولم يك شيئا. Haala inni waa takka hin ta'in ilaala, bishaan maniyyi jaamurraa isa uumne hin yaadatu. Numa bishaan sun irraa isa uumeetu amma isa uumee kaasuu ta'a jechuu. فوربك لنحشرنهم. Rabbii keetiin kakadhe, duuba orma kana wali qabna jaa. والشياطين. Orman duuneen kaanu jiru kana maa shayaatiina, shayxaanaa wajjii wali qabna jaa. ثم لنحضرنهم. Eeganaa isaan finna jaa. حول جهنم جثيا. Maddii jahannam jisiyyaa, haala jamma jammaadhaan dhufaniin jechu, takkaa'oo haala jilbarratti iftaa'oo ta'aniin jechu. ثم لننزعن. Eeganaa ni fuuna jaa. من كل شيعة. Kulli jammaa isaanirraa ta'e irraa. أيهم أشد على الرحمن عتيا. Isaanirraa kan Rabbi irra jabaadha itiyyaniin jiyaa boonaatiin ni fuunaa ja. ثم لنحن أعلم. Eeganaa duuba nuti ni beeyna ja. بالذين هم أولى بها صليا. Orma awlaa biyaa, jahannamitti haqate, siliyyaa, jiyaa seenisaatiin ni beeynaa ja. وإن منكم. Duuba kakadhe, yaalman namaa, isinirraa nam tokko waan taane ja. إلا واردها. Yoo jahannam seene malee. كان على ربك حتما مقضيا. Jahannam seenuun keeysan kun Rabbii keetirratti حتما مقضيا, amrii murteeyfamaa irraa raawwatamaa, deebii hin qabne, taafa hin qabne takkanaa ta'ee ja. ثم ننجي الذين اتقوا. Eeganaa na jabaaf na joorma nu sodaate. ونذر الظالمين فيها جثيا. ونذر الظالمين, kaafirtoowwan achi keessa ni lakkifna ja, جثيا, haala jilbarratti iftaa'oo ta'anii ni lakkifnaa ja. وإذا تتلى عليهم آياتنا. Achirra bullaa.